taba yero jollum Instagram YouTube TikTok akkam jirtu hordofton fimatin ilille media nagan waqayyo bakajirtan fiddo jirtan ndumat sinifa bayetu ani obulese kesan Faarfataa Eliyaas Kaasaa njedama Gaaffii ILILLEE media debisudaf argame jira Gaaffii tokkoffan ESAT dalatte ESAT guddattes jira ana adama gandawa qetiyo jira mutti dakanan dalatte guddadde Gaaffii lamaffan yom gara goftatti dufte akkamitti dufte jira gara goftatti kanan dufe dalatte man mawaqiyo kesattan ofarge maatin ko anadura gofta fudatani akkamitti gara addunyaa Faarfannaa yookaan tajaajilaa dhufte kan jedhuuf daa'ima xiqqoo ta'e mana keessatti maatii faarfannaa tajaajilaan guddadhe garuu bal'inaan tajaajilatti kanan bahe gurmuu faarfattoota mucoolee yookaan kwaayirii daa'immanii elroo'ii jedhamu keessatti dha kanan tajaajila jalqabe achumaan warshiipirraan gara faarfannaa solootti ol guddadhaa dhufe jechuudha. Gaaffii arfaffaan Faarfataa hangafoota keessaa kan ta'an kam jaallattaa kamtu fakkeenya gaarii sii ta'e as jedhama faarfattoota hangafoota keenya ta'an hunduma isaanii hin kabajne hin jaallanna garuu anan baay'ee jaalladhuufi keessaa faarfannaa isaa jaalladhe hordofaa ture Faarfataa Magarsa Baqqalaadha. Gaaffiin itti aanu faarfannaa kee keessaa faarfannaa tokko faarfadhu jedha. Ansi waaqeffachuudhaaf kiraara koo fudhee dibbee koo qabadhe ansi waaqeffachuudhaaf kiraara koo fudhee dibbee koo qabadhe sifaa ta'u galanni sifaa ta'u ulfinni sifaa ta'u galanni sifaa ta'u ulfinni sifaa ta'u galanni sifaa ta'u jetti lubbuun kiyya. Gaaffiin itti aanu sooshaal miidiyaa kam hordofta jedha. Sooshaal miidiyoota hordofu keessa Instagraamii, Yuutuubii, Tiktookii, Feesbuukii, Teelegiraamiidha. Maaliif fayyadamta kan jedhuudhaaf tokkoffaa wantoota na barbaachisan irraa argachuudhaaf akkasuma immoo wanta keessa koo jiran kanan ittiin uummata biraan ga'uudha. Gaaffiin itti aanu gaaffii torbaffaan ilillee jechuun maal jechuudha yeroo kam ililfama jedha. Ilillee jechuun sagalee gammachuuti namni tokko gammachuusaa kan ittiin ibsu jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa namni hafuurri waaqayyo argate gaafa gammade ililcha jechuudha. Akka biyya lafaatti immoo namni tokko mucaan gaafa dhalate akkasuma immoo ilmi dhiiraa gaafa fuudhu gaafa fudhatee gara mooraa maatittiin gala hin ililfamaa jechuudha. Gaaffii 8ffaan muudannoo kee keessaa tokko nutti jedha. Muudannoo koo keessaa baay'ee xiqqaa ta'eetidhaan kanan warshiippii waldaan keessatti dhaladhee guddaa keessatti tajaajilaa ture. Gaaf tokko sagantaan galgala sagantaa baay'ee halkan sa'a tokko kaasee hanga sa'a 4 jiruudha sagantaa fayyinaa sagantaa halkaniidha. Paastariin tajaajilee xumuree na yaadadha. Warshiipiidhaan tajaajileen taa'ee paastariin lallabee fiteet obboleessa keenya waliin faarfannaa isa dhumaa waaqeffannaa waliin waaqayyoon jedhee kiboordiitiin ka'ee dhaabbate sabni ka'ee dhaabbate paastariin dhaabbateen eega ani garuu hirriba o'aa keessan ture. Achiin warri na bukkee yeroo na tuqanii na dammaqsanii gara steejitti na baasanii gaafa na baasanii sanii dhaabbatatti rafaan ture. Paastariin na hammateetu uummataan waaqayyo sun eebbisu sagantaa keenya asumatti xumurra jedhee. Akkasitti muudannoon irraa fana keessaa muudannoo tokkodha. Gaaffiin itti aanu tapha yeroo ijoollummaa taphachaa guddatte keessaa tokko nutti jedha. Tapha baay'ee taphachaa guddanne mandara keessatti isaan keessaa tokko wal dhokachuudha. Wal dhokachuu jechuun tapha gareedhaan taphatamudha. Warroonni kun dhokatanii namni tokko ijichuun uffatee ka'ee gaafa barbaadee argate immoo nama argate san yaabbatee yookaan baatamee iddoo dura jechuun uffatanitti deebifamaa jechuudha. Gaaffii 4ffaan yeroo dhiyootti maaliin si eegnu gaaffii jedhuudhaaf
waqayyo nagar gara waggato kufna nujeshan jeja kasteera ergan hojjechu jalkabe farfanna albami guto hojjechan jira yo waqayyo jede yerodiyot isin beranan gajeden abdi gutun qaba ebifama ansi waqefachu dafi kirara kufde dibeko kabade ansi waqefachu dafi kirara kufde dibeko kabade